Har'a barnoota ajaa'ibaa fi barnoota nan hundumtuu itti gammaduu fi gaaffii isaaf deebi'u tokko tokkoon qabadhee isiniif dhiyaadhe. Barnoonni koo har'aas akkaataa itti namni kamiyyuu beekumsa koodingii malee yookiin Android Studio malee appilikeeshinii mataasaa itti uummachuu danda'u yookiin itti hojjetachuu danda'uun isin barsiisa. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma baay'een keessan beektan yeroo ammaa kana teekinooloojiin saffisa guddaadhaan ariifachaa jira saffisa guddaadhaan guddachaa jira kanaaf nu hin tattaafannu yoo ta'e teekinooloojiin haaluma salphaan nu gatee mala gaaf tokko garuu baannannee gaafa nu ilaallu nurraa fagaatee jira gaafsan garuu wantoota hundumaayyuu fiignee dhaqqabuun hin danda'amu ta'a kanaaf haruma baannannee obbeeknee waan hojjechuu qabnu haruma hojjechuu qabna fakkeenyaaf yeroo ammaa kana. Appilikeeshinii mataa keenya hojjechuuf yookiin weebsaayitii mataa keenya hojjechuudhaaf beekumsa koodingiin gaafatu garuma pilaatfoormii garaagaraa deemnee weebsaayitii mataa keenya hojjechuu dandeenyu appilikeeshinii mataa keenya illee uummachuu dandeenyu akka dur koodingii beeku yookiin fakkeenya akka javascriptii faa beekuun nurraan eeggamu haaluma salphaan pilaatfoormii garaagaraa irraa appilikeeshinii barbaadu weebsaayitii hojjetachuu dandeenyu har'a barnoonni siin barsiisu akkaataatti namni kamiyyuu akka fedha isaatti akka jaala isaatti yookiin akkaataa intarastii isaatti appilikeeshinii mataa isaatti dizaayin godhachuu danda'uu fi itti uummachuu danda'uun isin barsiisa egaa yoo viidiyoo kana hamma dhumaatti ilaaltan haaluma salphaadhaan namni kamiyyuu dhuunfaan appilikeeshinii mataa keessanii hojjetachuu ni dandeessu appilikeeshinii illee akkasatti hojjetan ani jalqabarraa hamma dhumaatti tartiibaan isinitti nan agarsa isinirraa kan eeggamu hamma dhumaatti na hordofuu qofa egaa appilikeeshinii hojjetachuudhaaf. Karaa ittiin hojjetattan pilaatfoormii isaa liinkii isiniif kaa'in jira barbaadan karaa weebsaayitiin barbaadan karaa appilikeeshinii pilaatfoormii kanaatiin appilikeeshinii hojjechuu waan dandeessaniif liinkiin isinirraa kaa'e gubbaarraa deemaa buufadha yookiin immoo koomentii irraa illee ni argattu namoonni karaa yuutuubii ilaaltan immoo diskiriipshinii keessa ni argattu liinkii sanniin tuqaatoo appilikeeshinicha pilaatfoormii sanaaf ta'u buufadha yookiin immoo weebsaayitii isiniif kaa'e sanarraa tuqaatoo gara pilaatfoormii sanaa deema achiin booda ittaansanii viidiyoottaanu keessatti. Akkaataa isin tartiibaan jalqabarraa hamma dhumaatti appilikeeshinii mataa keessaanii itti uummachuu dandeessan yookiin hojjechuu dandeessaniin isinitti agarsiisa garuu viidiyoo kana jalqabdanii isinaa hamma dhumaatti ilaalaa sana booda shaakalaa abdiin kutinaa sanaan booda haaluma salphaadhaan appilikeeshinii mataa keessanii qabaattu barbaadan weebsaayitii garaa irratti barbaadan kan akka pileessoo irratti paabliik gootanii sana booda maallaqa illee argachuu dandeessu akkasumas immoo abjuun keessanii dhugoomaa waan ta'eef namoonni. Yeroo baay'ee karaa koomintii nu gaafachaa turtan akkamitti appilikeeshinii mataa keenya uummachuu dandeenye kan jettan har'a deebii argattu waan ta'eef hamma dhumaatti na duukaa bu'a. Viidiyoottaanu jalqabarraa hamma dhumaatti ilaala gama viidiyoottaanutti. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa liinkiin isiniif kaa'een yoo appilikeeshinicha buufattan kennu akka kana fakkaata akkasuma immoo namoonni karaa liinkii weebsaayitis deemtan jechuudha. Eeggamuun appilikeeshinii abbaan ilaachuu walumaa fakkaata waan ta'eefi. Liinkiin isiniif kaa'een buufadhaa jechuudha osoo viidiyoo kan laaliin dura jechuudha liinkicha erga buufattanii booda itti fufnee akkaataa itti appilikeeshinii mataa keenya itti hojjechuu dandeenyu walii wajjiin ni ilaalla egaa jalqaba irratti kan siirraa eegamu appilikeeshinii kana ni bantu waan nama dhibu weebsaayitiin kun yookiin pilaatfoormiin kun appilikeeshinii mataa keenya hojjetachuudhaaf bilisa yookiin firiidha jechuudha egaa erga appilikeeshinii banneen booda kennuu akka kanatti nu gaafatan ofirraa cunnaa sana booda yoo akkaawuntii qabaatan loogiitti gootu. Yoon qabaatiin immoo kun asitti saayin aappii gootu jechuudha egaa sana booda eessarraan saayin aappii gootu siin jedha fakkeenyaaf ani kiroomidhaan haa jedhu kiroomidhaan nan filadhaa ergan filadhee booda kiroon haa baanee jechuudha pilaatfoormichi egaa asirratti appilikii barbaadnu appilikeeshinii androoyidii barbaadnu appilikeeshinii iOS yookiin immoo warra moobaayiloota gosa androoyidiin ta'iniif ta'u kan akka appiliitii faa ta'u illee hojjechuu dandeenya jechuudha egaa jalqaba kan gochuu qabnu kiriit aappii kan jirutti tukuu qabna jechuudha kiriit aappii jennaan. Egaa kiriit aappii jenneen kan akkanatti nu banaa egaa biikiriiti for successful application jedha appilikeeshinii mataa keessanii uummachuu dandeenya jechuudha jalqaba irratti kan nu gochuu qabnu maqaa kennuu fi qabna jechuudha maqaa nu gaafata fakkeenyaaf ani maqaamee odaa teekinooloojii haa jedhu egaa asitti maqaa mataa keessanii kan filattan appilikeeshinii keessaniif hamma qubee soddomaatiin kennuu dandeessu sana booda kennu asitti kontiinuu kan jennu jechuudha itti fufna egaa manuu banaa jira. Ittaansee gosa appilikeeshinii keenyaa adda baafadhaa jira teempileetiin filachuu yoo barbaannu ol jechuu dandeenya yoommoo fedha keenya ta'e biizinasii yoo ta'e shooppingii yoo ta'e ejukeeshinii yoo ta'e faashin biyuutii egaa muuziqii heezii gosa baay'ee jira waan ta'eef isin kan mataa keessanii filachuu dandeenya fakkeenyaaf akka fakkeenyatti ejukeeshinii haa filadhu ergan filadhe booda ejukeeshinii teempileetiin asitti naa fida jechuudha teempileetiiwwan garaagaraa jira fakkeenyaaf isin kan barbaadan filachuu dandeenya kanaa filadhu salleetiin kontiinuu kan jiru nan tuqaa.
garatan utina dabar saja chula. Ega amma preparing your new app application inko qopa ajira jechula. We are generating your new mobile app jira kino amma application ko already generate e kanachun prat akatam fakati sa gubai chula featuring sa gubai already generate era amma gara kesan sin case application ya malaka qabachu qabu malaka fakat design ngore chula gara c panel yokin control panel sine kino asit go to control panel jira ishinan tuka gafan tuke gara c panel yokin dashboard tin dabar sa chula gara dashboard tin dabar sa kino dashboard in platform kana kana fakata ega dashboard di kana mobile ke sene tyo jicha jitan akana ti asay dabar sa ila don desu tari mobile computer tyo jitan taimo isini sal pachu dan daje chura jam qabarat malgochun qab maqa application yak no kenne finjira wante itanse me logo application yiko ti afra logo afra du logo afra chura editing gratan tuka sana bora kino akana sikse asirat change la logo kino logo njitu kana da appai kan njechu da itansiam change kan jero tan tuka kamma ta ko galchu daf fakkenyaf why education you want efi me isa kana galchu sa kana afladdu zen sana bora dan njedani amma sizing qale ran njeda ega sizing sa ni gudate chu da isin sizing laltani filachu dandesu kana sana lala already kana na fudate jere jechu da kino asit akabar badai tikestani gudistani el aikani ke samurte surandes kanaf deninjiran egam aikani api ko tinaf chajira kanaf asitti saving jirani ega furachu abusa refresh ko rinan lala kino asitti orgitan furate jira jachuga furate jira logo ko itanse ergan application logo sa jire kuni dashboard isati dashboard isarat fakke maloji choko tarti mana katna kai jira jachu lakino ko argitan kana amma application ni makasa gal change ra splash image amma hrachu na double splash na dara kon kabu me tanse content yau content ini murte san kana wante content kan jero tan tuka ega content umraf content umraf kan naftan kino asit filanno gara gara tu jira chulo filanno gara gara tu jira kerana gara gara tu jir. Ega me anak kah mata kau tu cula. Isin designer berapa dah flashun dari situ. Jal kabar tu me menu a umu application yang kau tu menu gara gara umu. Menu umu rafki no sirah tu itu. Sana bor artu app ye tu ni. Sana bor ufe asiti mak a menu san nagafat. Fakih jal kabar tu me barum sa afan romo agal tu. Barum sa afan romo. Barum sa afan romo. Kau setengah sya. Ega barum sa afan romo kenapa? Isina ka fetin si wabara ba da fakenya fi image gara gara ga shuren de chu background image sa ga shuren de so asira design gara gara ichun dagi asit era ta fana male ga chi daga sonna da fakenya background menu kana ko fadda ti ga shuren de so asit timmo yo menu bra ga ti ruran de so fakenya mo kun akka sam menu ti wanta e fi isuman barre se kana save a jerun ergan save je de bole je chu da fure content je na galcha kino asit ti content je lat fide nab galche je re chu da kana nab ga shejer ega ammalle kan brale tigashun andan double undan da asuma ufechura content ra tuke chura kun ad module kan jega guban tuke fakinya menu brale ta double menu brale ta double kun asitrufe ad to app ajeruni fakinya itani mo fakinya technology inbar sayote technology qabachu qabon jeda app ni technology qabachu qabon jeda fakinya technology jeda itanse save kaje tunjir tiknwas seven to kaje chul ake menu jara naga share kno sita kumar kitant ya kumar kitant naga chech ab application ko barun safan ro qaba technology of case ain qabechu kan bral le tigesh war badan ad module jechu rande so si fakenya mesa da farat kan bra hagashu kan bra gashu fakenyaf barum sabra kan tay fakenyaf fakenyaf application why odu qabayote yokin news qabayote ni odu yokin news jede asit te debalun andanda achu sanabod save angola
Ega application kiy amma waasa di qab. Barumsa fa'o ni qaba, technology ni qaba, audio kin nuusi ni qaba. Ega azanat audio kin nuusi garagara addad samminu umit fayidawna danda technology le akkasumat barumsa le akkasumat. Ega amma kun wa contenti sadi application kun qabu da jechu. Itanse fakkenyaf isan hojje kana rangu ni labu danda jechu as dufe ilal garan dufe kino sitti mobile ka fakkatu ni jirti shiratna tuqa sanabod android yan kino sitti wabarba android wabarba danmo ios idan laudan dis fakke android yola run application yonje am application inko mala ka fakkatu na tega sisa jechu da kino generate gocha jira kino fakke nyola asarat barum safan romo kan jir technology kan jir odo kan jir akanat jirachu image sangal chine fadan ban me image agalchu akadanu baufi e gara de image galchu asuma to ke fakke edit ka jettu jirti edit an goda sana bora sitina fida e ga sitkino image galchu rasna tuka e ga si change jirani fakke nyame barum safan romo kelalatu kan ma agalchu maf okay sana bora sit kese size to chu ndanda kino ega sirit ino jenne wante fi amma fakamante gal chalalu isin sirit size sa lalteni size sa zero wante hojita chu ndande su kino afan romo jere chitna gal chejira taitan me kan technology jere falle wa gal chalalu dit gore ega santuka sana bora change jirani mesa kan gal chalalu kino afrate jira dan jirani sana bod asit save kayu nan tuka save nata ejra kaitan mo fakkenya fi me odu okinus kan jedu editan goda e ga sit le background isa tin ta jere kan ayat way nanga shaje chuda fakkenya f already fakkenya isa kan agash odu da fi oke okay, saji sa gudda ra jeda me isu makan aga shia lalu sakana fura ta ora di isa sirri ta wa tu simple ta ni akata fere kasi dro kope fata ni ga shu ni dan de so chuda saka shira dan an jeda ni sana boda save an gore chuda jet save ka jet tun jirta so fe save nan gora amma me wa in fakka tun lal ora di ifa makan application ni kamo barum safaro sa wana save ni tifaka ni ra di be save agodu ala di saving go ni ture asanan dufa ala di ben fira da chuda okay sana boda nan tikesa kana nangasha sana boda save kan jiran tukai chuda save okay amma save ta ejra mi amma mala ka fakata application ko gnas dufa ilalu fakkenya ka android ya ilalu garrango chajra gamenu sakin waka kanati wana kafakatu la kati baredu e gam bareche na afide je chu application ki yamala kafakatu so isa kanada afa romo audio ki news technology jere aka kanati jere chu shega chu fema leme wanto de balu ka wala lume fakenya fama application ni kenseret website kenya aka jiru be fete kam no big soul wanu kinam ni gara website kenya kadim gara youtube kenya kadim gara facebook kenya kadim thaisu ni dande nya chu kana fa somalatu ke ad module jere ni amalle chu da fakenya me YouTube itta dabalu kino YouTube dabalu fi adan jira nasitti ergan arjere boda kino sitti maka YouTube ko tina gafata chu maka YouTube ko tina gafata fakenya okin maka achiratum lachu ko fakenya YouTube jede ya galchu me YouTube ergan jere boda sitti linki galchina jela ka linki YouTube ko tina sitan tuka sana boda linki YouTube ko asitti kino copy ko rabbe jira wante dura paste jira title isa wami chokube zin sam tatri war baji se itti gochu nande se chulo ambar badani ana maf wami chokube ajeruni wami chokube e ga sana boda dana jedani dana ga jettani se gochu ndagatina no sitti save amma dake api ko ragale cho youtube ko ittane fakkenya website in qayon ta sitti ad module jedeni amma mo website in ga shafakenya fi website es ke sana ambar bada website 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 kino asitin jira website artu app injirani sana boda maka website ko na fira kay kay mak kenyaf
website mana jadi un thora website untuk mar site kena cuci cuci. Afan rumah ini saya mula link isa kena www.bbcco.com jadi gashun anda dah cuci website itu. Sana boda, yobar badan asit image website itu takun asit flashuran desa cuci image website itu aftau fakanya website itu kan fakatu thari amma kan maaf lah tujuan jadi copy panne mantep saya sih search alera jela egasin image mata kesani kelarin le flashuran desa orang baca saja fakanya ne kan maaf lah tu saya sih alera jela oke asit timu fakanya kelarum website kelari jela platform icara jero flashuran desa kelari maaf lah tu Eka kanu kanu website itu taani ikanu njuru, eka ikani website itu tau, askesa number berapa itu? Eka website inko kanu fakatan teh, sekan number filat da, eka sitian njurani, zin sana board save aja tunjuk dia sit, save anggora. Eka website inko dalamnya fakanya Facebook lina kau yonte add module jadi asih. Facebook itu, ada kucuran denda selanjutnya. Ada kucuran denda. Sana bod, situ Facebook, Facebook. Ia makan Facebook ini negara fatah situ Kenya, Galapres, Zen, Seven Gora itu lah. Seven Gora. Kenapa masih Seven Gora? Itansekah, amma malah kafah kata, mana lalu berbar, pinko kenapa situ? Android itu malah kafakah cuma berbab asyik kena renang gora. Eka keno aplikasi ni fakah terajur am asyik keno fullat tanu lewo nampan ni ni jerajur keno website inko keno Facebook inko. Eka akakanat aplikasi ni oma jira. Eka am amma toko tegal cera. Eka fakenya fazila tama. Content le umun dan ni fakir abarum safa orang jadi content di kalangan umun dan dehnya. Ega amal le content orang aj muncul jenini. Fakirnya standard content kan te. Atu app jenini umun dan da. Ega isa kan fakir afan orang jadi kalchumar bari sheetan number dan da. Kita nata nampan tani. Kham jadi kalchumar bari sini jira afan orang jadi kalchumar bari jenan. Ega fakirnya abarum si ko kun jadi kawat fakirnya way kube afan orang bari sini sumber bari yute kube afan orang. Ega Teksti wahai sana, berrefa wahai sana nombor res. Kenapa nama? Mereka YouTube orang di Facebook orang di berrefa mata. Afra do orang di berrefa mana? Kopai sini. Kebaca orang di sini curah. Kamu tak kesani? Kenapa semua di sini? Kuni wahai afan orang mau yotai? Asalnya berrefa mana furitan? Bakasan gasya curah. Aka asalnya afra da. Bakasan nanggasya kini wakannet lupa aja curah. Ega ini kuni. Barifama kuai sana lecuh. Anak macam jadi tanpa kenya galce. Isim barifama tak kita asma tesisani barisuran desa nama sendiri. Rokusa cufan gagabab se. Barbadan barisu barbadan. Garabrati firuidan desa cuch. Sana boda asituf tani saving jeranja cuchna. Ega fakenya barifama amma galce kanaf asit amma yu backgroundi sa. Flacuran desa fakenya backgroundi. Keno backgroundi asirra flacuran desu fakenya. Kan platform itu, fakihnya flashun denda, dan yang jalan ni, sebab kan berifam itu korrekt mula tercuri gawai aplikasi ini kopan. Akas mau fakihnya teknologi lalu dia minta ni, berifam ada dahunan desu kan tercuri sahaja cuma mal tu ada muncul jatuh ni, fakihnya contentin uma atau content standard ada ingkora, saya boleh atau fikirkan kau teknologi jalan, yakinin mo. Aci jalan gal cukup nasi simbir kan efada, sana boleh fakihnya, fakihnya way api one hara, bara, mana di dalam bahan jadi way sabar risu mula akan menteri nombor risa, sana boleh asit, way nombor bar risan, bar rifa manja cura, way aplikasi sana, akakanat kau nandan dah cura, mana fakihnya cal jadi tuan bar risa sini. Kan negara kita sendiri okey, one baris orang ada sana, ni baris tu cut. Sana boda, take stay di sini. Cucuran desu, sana sini tu, cuman salpan tu, image sa background di sa, fakihnya, gashuran denda, fakihnya, one akan ada ulat umbar baris, kalau sih nampilat dah, sana bod, malang gora cura, save gora cura.
Ega itane one toko one tin wafi application rata chura content rat about it why about it application rata chura module jereni about as kajer unjira kino sit asit aritangora malif about it kabaj chuka application kenya wa e kenya sana jere chura eka about add to app sana boda fa kenya asit tauli tawitrin about as hidarinsa waye keny jere bare sun danda so amar banje chundi waye keny asirat waye keny san wa nan je chuur wa san no yakana kana waye kana wujje na jetani waye application san akana ni sin kunam gochu ndi sirata kakanat bare sun danda so chuur sana boda yo bar bad na sit ga bare tani bod facebook san world cup sun danda so facebook world cup sun danda so yo bar bad anti utari world cup sun danda so world danda san website world cup sun danda wanto bar badani asit kino kana bantani asit makaw website ke sani kaw qofechu la kasira egam makaw website ke sani kaw qofa makaw facebook ke sani kaw qofa sanabora ni wal qabata jechuna sanabora asit damadu fe save anjana ke waya bawti waya kenya barisra ega description ta fe lasret description le barisu qabdechuna description ni barisu qabdu description ni wan arifa defin barisni yero kusachu la fi egam save angola egam abawti ni le galera jechuna app kenya kesa ega akasiti niran ne famma already amma to content ka wanata khamba bra badan dalu rende su samiru content baye urande so rende sani sanabora me fakin aprasi tagarsu aprasi jala sentani one application ke safaka to to sirresu nirande so chura kenya kalari akata application ke sal load guru fakin kun akata application ke sal load guru raje chuna jero ban makat load guru da sanabora fakin background di waligala application ke sani background di splash meji kaya mba background di mea ni haji jiru kaya background di acuma raji jiru kabrati mfurat di onjere kaya fkan jalatan halu jalatan application kesa malaka fakatu yo warbadan asara hula chulun desu fakkenya fan isakan hafilat du jam filat di boda save go chung kabe chula save go chua kandaga ni kano save injala kana jirti save go tu save go to again kun image save go ante fintura akakanat fakkenya splash image galchu ndesu list item background fakkenya fkan website kan mali war comment content jala jala san yokin menu saninif adadaga chu ndesu bazai chu yero akkan gumne absen si tagar sai chuna tani menu ke san appearance asit ilalu ndesu akama ka fakkat fakkenya menu go sakamin akasini banu go barbadan menu ke sana sirra filachu ndechu template sa banajra ega kino fakkenyaf akakamit hata akajetan kino kana tisra filatu an already kana filat injira antef aske sami fakkenyaf bi fakamin hata onjed me fakkenyaf bi fakana filatu zen danjira zen save injira namma akata menu ko apiritau nab jijira chu nab jijira rumara sita nagar sa already mala ka fakatu enni kambra asit manage da form data login intro message firebase it kanachu hakkenya form data login akanamti login to intro message ok application yemu bani namni mala ka dupisu qabu firebase setting isa monetization isa asis resu dande se chulo hakkenya advertisement ke digal chitan yokin mu app program ta app in purchase chu dande su app in purchase mo si aj modulian content jela ta dau dande su ega kun mart yonan eres eros injala ta antef akakanat kanin kan barbadan hundu masa sirresu dandesu egama application akat apk sa generate gonit publish gonu fit install gonu yokin nama afirgu dandesu sit tagar sechur kanafu kata sura dashboard ton debina dashboard ton debine boda asrat generate apk kan jiru filatachu generate apk generate apk asit generate injala kino apk jal qabalatin filatu sana boda asrat yes ka jeru ni tukna sana boda maqasa galcha sin jekno maqa auto galera kan edit yogo ta sin jalaru ndagano fe genu edit gocho redu tawat asmaran generate go techu kino congratulations jede kanafu congratulations jede congrats your app will be generated soon e ka dai kamura sa boda application inko already generate a jechu da ni umama link sa apk file sana fer gama sana boda barbadu play store publish gochu barbada barbadu website gara gara publish gochu nanda barbadu mo namota tbex sa chuna nanda barbadu mo akat install go namota timu nanda chu da
Egaa already amma emailiin naa dhufa jechuudha. Emailii jalqaba ittiin galmaa'e sanaan applikeeshiniin koo naaf dhufaa jechuudha. Kinoo erga generator raawwate jechuudha. Kinoo asitti manage your app kan jedhu argitu jechuudha. Kinoo asirratti karaa emailii illee sii dhufaa biraadhaan asii illee seentanii sana booda kinoo download APK jechuudha. Kinoo akkuma argitan karaa emailiin naa dhufeera jechuudha. Kinoo asirraan karaa emailiin naa dhufeera yookiin immoo asirraan download gochuu nan danda'a. Kinoo ergasii download anyway jira. Then amma applikeeshiniin koo kinoo download ta'a jira jechuudha. Egaa download erga ta'ee booda abbaa barbaade erguu nan danda'a. Publish gochuu nan danda'a. Egaa inni koo kinoo download ta'ee dhumateera. Mee taanis karaa emailii illee halaallu. Kinoo karaa emailiis nu ergame kanadha. Asitti download gochuu nan dandeenyes illee. Egaa yeroo baay'ee opeeraadhaan download godhaa jechuudha. Akka sirriitti isiniif ariifatuu fi isiniif hojjetuuf jechuudha. Egaa kinoo asitti opeeraan illee irra deebi'ee download gochaan jira. Egaa lamaan keessa akka barbaadan fayyadamuu dandeessu. Egaa kinoo inni karaa opeeraan illee dhumateera waan ta'eef isa kanamee installan godha. Kinoo asitti installan gaafata. Just once jedhuuni. Egaa kinoo applikeeshiniin godhaa teekinooloojiin install ta'aa jira jechuudha. Egaa kinoo install ta'ee dhumateera. Baaniin jedhaan open jechuu ni danda'a. Sana booda kinoo akka kanatti naa bana jechuudha applikeeshiniin koo kinoo asitti. Egaa wantoonni irraa hambise baay'eetu jijjiira jechuudha. Egaa siin xarifadde siin dagarsuudhaafi keenyaaf. Barumsa afaan Oromoo yoo hin baane kinooti egaa asirratti waa'ee qubee afaan Oromoo barreessin ture kinoo kanatti bareechee baasaa isin barreeffama baay'ee qabaachuu dandeessu jalatti jechuudha liistii baay'ee qabaachuu dandeessu akkasuma fakkeenyaaf teekinooloojii jalatti waa'ee teekinooloojii jalatti kan barreesse egaa kinoo kanatti barreesse baagiraawund isaa akkatti bareedu argituun filattan jechuu filannoo keessatti hundaa'ee egaa sana booda yuutuubii yoo barbaadan kinoo yuutuubii keessan isinii banaa. Akkasuma weebsaayitii keessa yoo barbaadan weebsaayitii keessan kinoo isinii bana jechuudha namni gara weebsaayitii keessan asirraan dhufuu danda'a. Egaa asitti intarneetii tokko tura malee weebsaayitii keenya ni bana jechuudha. Egaa haala kanaan namni gara weebsaayitii keenyatti erguu dandeenya namoota jechuudha. Egaa kan weebsaayitiin keenya baneera. Akkasuma feesbuukii keenya, abaawutii keenya egaa wantoota baay'ee sirreessuu dandeenya jechuudha. Haala kanaan appilikeeshinii mataa keessanii qabaa jiru. Fakkeenyaaf kanuma asirratti akkuma argitan moobaayila kiyyaara kanuma appilikeeshinii jijjiira. Haala kanaan appilikeeshinii barbaadu pileestoorii pabliish gochuu danda'a weebsaayitii garaagaraatti pabliish gochuu nan danda'a jechuudha. Egaa kun waan baay'ee ajaa'ibaa waan baay'ee dinqiidha. Namni kamiyyuu ammaan booda appilikeeshinii mataasaa qabaachuu ni danda'a. Egaa viidiyoo taanutti yeroo taanutti jechuudha akkaataa appilikeeshinii pabliish goonuu fi caalaa moodifaay goonuu si ittiin agarsiisa. Egaa barnoonni kawarraa kana fakkaata appilikeeshinii buufadhaa yaalaa appilikeeshinii mataa keessanii hojjedhaa jechuun barbaada yeroo gaarii qabaata.